Ishraaq TV Boroo Ulamaa'ii Ibsituu faana ilmii. Bismillahirrahmanirrahim. Ni dhageessani? Akka jechu jiru mucaan Rabbal Aalamiinaan zaata qaba. Sifa mallattoo qaba. Mee mallattoo Rabbii mee nu addeessa'aa ja'a. Ta akka Rahmaaniin arshii irratti ol ta'uu fa'a. Ahbaashiin edoonii fi ifii bakka if dhoorkitu Rabbii guddaa bakka dhoorkaa jirti. Ifii bakka if dhoorkuun siidha Rabbiin boortaa jetteeti. Hiikamoo Rabbiin keenya ka jala yaanu kunoo waayyaaneedha jettee waayyaaneen isii jaartee waayyaanee qabattee Rabbii guddaa dhiiftee kunoo bakka dhabdee harka marattee galte. Akkasuma ammaas Rabbiinis bakka hin qabuu jetti. Ammoo Rabbiin guddaan akka jiru. Ani arshiirraan jiraa jedha. Gaaf tokko namni tokko Abdallah ilma Rawaahaa jedhanii walaloo takka qare. ولقد شهدت بأن وعد الله حق وأن الكافرين وأن الجهنم مثوى الكافرين وأن الله استوى فوق العرش. Laal, walaloo takka qare tajattu Rabbiin arshii gubbatti ol ta'e jennaan Nabi Muhammadiin itti seeqe je. Rabbiin Quraana keessatti ani arshii irratti ol taha'aa ja bakka torba fa'atti ja. Akka jaan ulamaan gurguddoon akka Imaamu Maalik faan akka jaan: الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة والجحود به كفر jaan. Ol tahuun beekama, ol jiraatti amanuun dirqama, lakkii jechuun kufrummaa jaan. Dhageessanii? Rabbiin ol taha. Aayaanni Quraanaa Rabbiin ol tahaadha hajuu tokko lamaan. Amma namni oggu sujuudan subhaana rabbi al-a'laa human jedhani ol taha jechumaami. Waqaala ta'aalaa human jedhani ol tahaan jee human jedhani. Mee ol tahuu Rabbii kursiin ani irra taa'u takka hin taane dhaqqabii Muusaa Sanabdi kursii kanarra taa'a jee gaa haa didu. Mee ol ta'uu Rabbii waan diduuf hin qabu. Tanaafuu isin jala mura'a. Amma jummaa orihuu huwa edoon ta'in akkitti namni Islaamaa amantii isaa baru, wani Rabbiin guyyaa juma'aa qooda Islaamaa wanni godheef akka Islaamni amantii irraa waa baru jechuu. Laala, Rabbiin mallattoo qaba. Mallattoon Rabbiin qabu, Rabbiin harka qaba, Rabbiin fuula qaba, harkaa dhageeytii qaba. Qabadhu maayikii. Harkaa dhageeytii qaba. Dur arshii irratti ol ta'e, ammaas arshii irra jira. Yoo fedhe maas akka jiru aakhira halkanii sa'aan 4 hogguu amte gadiin bu'a, gara samii duniyaatiin gad bu'aa jaa. Dubbiin kun hadiisa sahiiha. Yogguu gad bu'aa jaan arshiin kulle jechuudhaami. Yogguu gad bu'aa jaan samiirra dhaabbate jechuudhaami. Yogguu gad bu'aa jaan samiin gaaddisa gooteef jechuudhaami. Maaliif? ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Gad bu'aa akka keenyaatiimi, ol ta'uu akka teenyaatiimi. Ol ta'etti amanna malee keeyfiyyaa nuti hin beeyne. Ulamaan gurguddoon akka jedhan, kulliin aayaata Quraanaa hadiisaa sifa Rabbii keessa kan dhufe لا بد أن نمرها jedhan كما جاءت من غير تكييف ولا تمثيل ولا تعطيل ولا تشبيه jedhan. Akkuma dhufe dabarsan. Ahbaashiin duuba Rabbiin baaraa gaaraadha, Rabbiin waltahiin qaban. Edoo nuun lolanii Rabbiin illee wal lolan. Tanaafuu nuti wanni jennu. Warri hojii jirruus, ka sagalee keenya dhagayuus, ka foddaa foddatti wal eegan tanaan nu eeguus, wanni jennu akka jette ulamaan, sifa Rabbii guututti لا بد أن نمرها كما جاءت من غير تكييف ولا تمثيل ولا تعطيل ولا تشبيه. Nuti آمنا بذلك القول، kanatti amannee آيات قرآنا، حديث رسولا ka mallattoo Rabbii dubbatu akkasuma bakkaan geenya. Duuba murtiin teenya nuufi warra sifa Rabbii didu, ka akka Ahbaashii, ka akka Mu'axilaa, ka akka Mufawwidaa, ka akka Muctazilaa, nuufi murtiin teenya guyyaa qiyaamaati. Nuti immoo آمنا بما آمن به رسولنا وأصحابه والمسلمون من أهل السنة والجماعة. الله أكبر. Tolte, الله أكبر beeytaniisa. Suniifuu wanni jennu, dhagaya, tuni ilmiin ilmii gurguddo. Waan wanni isin baasa, waan Rabbiin ifin jeeni qeeballa, waan Rasuulli Rabbiin jeeni qeeballa. Abbaarra namni beeku ni jira? Namni abbaarraan beeka jee buda wanjaani, buda wabichaami kufrummaa beeka. Waan Rabbiin ifin jeeni qeeballatti amanna. Waan Rasuul Rabbiin jee, Rasuularra namni Rabbi beeku hin jiru, itti amannani qeeballa. Waan Ahlu Sunna wal Jamaa'aan jettetti amannani qeeballa. Waan firaqni jiru, waan firaqa jedhanii warri dantaa jala goree wal jaaru laala. Namni wal jajjaarraan, wal jajjaarummaan sanuu bid'aa beeka. Waan warri wal jajjaaru jiru arraas boruus hin qeeballu. Quraanni hin qeebalu, hadiisni hin qeebalu, ulamaan hin qeebaltu. Akkasuma ammaas gamtaan ulama'aa ta Itoophiyaatiis hin qeebaltu. Arraas boruus nuti gurraan hin dhageenyu. Isin ummanni keenya wanni taatan, waan nuti jenne qeebala. Nummaanuu waan sirrii hin jirre yoo jenne, arra sheekni haqarraa maqee beeka. الله أكبر. Haaya, waan sheekni jiruus reegee ammaas. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين. Dubbiin akkuma Sheekh Muusaan jedhe kana gaa'oo karaa Jaami bin Safwaanii miti. Karaa immoo waltaniitiin ammoo mormii dursanii miti, dubbiin akkuma kana. Dubbiin akkuma Sheekh Muusaan jee, warri kas Jahan bin Safwaan faadha, ummata Mu'axilaa kana faadha, akkuma sheekni jee jechu jira. Haya. Dandeettiin aadaan isiniin jaa. Maal jettan? Istawlaa hin diinaa, istawaa keessatti irra immoo hin diinaa. Rabbi dura namni qabu hin jiru. Dhagee, akka jiru istawaa kana istawlaa jettanii laamitti ni deynaa. Rabbi dura namni qabu hin jiru. Istawlaa jechuun eegasii dirqin namarraa fudhate jechuu. Namni Rabbiin irraa fudhate hin jiru. Duraanuu tasaati istawlaa jettanii laamitti ni deyna. Laamin sun nama kabarsiisa. Akka nuuniin Yahudaa kabarsiiftetti laam kun nama kabarsiisaatti ni deynaa. Akkasii karaa nuti qabadhaan isiniin jaa, karaa Jaamii qabatinaa. ما شاء الله. Karaa Nabi Muhammad qabadhaa malee karaa Jahan bin Safwaan hin qabatinaan isinii dhaama jee. Marhaban, ammas akkuma reefuu ja'a kaa dubbiin tartiibaan deemuu deemte. بسم الله الرحمن الرحيم. Baabni waa'ee sifa Rabbii baaba bal'aa dhagaahii. ولله المثل الأعلى، ليس كمثله شيء، قل هو الله أحد. Waan irraa haasofneef hin miti. Akkuma sheekni keenya Sheekh Muusaan, abbaan keenya, muftiin keenyaas jahan, baabni kun baaba bal'aadha. Waan firaqa gallee jaamee guyyaarraa wal jaalamaa deemu ta jahamee eegallee, waan firaqaarraa iftiisaa, hadiisaa, Quraana, عضوا عليها بالنواجذ duraanuu jaani. Qarriin foociniinnadhaa, karaa kiyya, karaa Abii Bakri, karaa Umar, karaa gartee khulafaa jaani. Jabaadhaa, nutis akkuma abbootiin keenya, ulamaan keenya jenne jennaa. Marhaban, ittiin dheeraatina. بسم الله الرحمن الرحيم. Obboleeyyan keenya, sifni Rabbii. Akkuma ulamaan keenya jette, nu hundinuu jenna. Nuti ilmaan masaaniita isaanirraa osoo malee isaan maddiidhaan waan jennu ta biraan qabnu. Kanaaf wanni barbaachisu namni kophu deemuutu jira. Akkuma kophu deemuun kophaa nama baaftu, akkuma aadaa nama dogogorsiiftee waan biraa jechisiifte kana. Kunis sanuma firma hundarraa eenyu firma hundarraa maaltu rakkoon jirtu maal? Hundi keenya kan imaamaa qabu kun amma sheekha reefu sheekhaa akka sheekanitti dhiisaa jennee nu barwaa. Hundi sheekhaati, mee eenyu dhiibne duuba? Ani sheekha, kun namuu maqaa sheekhaa harkaa ta'e. Maqaa sheekhaa haa gaarii hanga bakka sheekan keenyaa deemutti maqaa sheekanii haa gaarii nu jenna, akkam jettan? Bakkuma irraa maalaqiin namaa kennamtu ogeessanaa namaa kennan. Maalaqii mucaan xiqqaan manaa sii kennee, mucaan aliffaa qaraasiftu kun manaa sii kenne san lafa kenna waluman kenna. Nama keenyaani ni maraanaati sheekan keenya geenyee bira qunnaa nu nama fide. Eega sheeka fi bira quxuun waan qabdu. Sheekan keenya geenyee bira qunnee, kanaafuu biyya keenya nuti isaa filama hundarraa haa tisinu, haa gaafannu sheekan kana dhuftee dhageessanii wala guddatu hedduu wal waamuu haa jennu. Saniifuu walitti jallatu, wali karaa kaase jallatu, inninis karaarraa maqalee rabbi jedhe. Galatooma, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafitti aantu. Marhaban, marhaban. Isinii galaami qalbii gara jummaa rarraaftanii gaa qalbii bakka lama nun godhina. Jummaa khutbaanaan takkaa lama goona dhageeysanii, du'aayii si keeysini, da'awaa si keeysini qabattanii qabadha hayyee. Gaafiin itti aantu, hukmiin guyyaa soomana sabtiidhaa akkamii? Soomana guyyaa soomana hin soomanaa jedhanii akkamii? Soommanni guyyaa sabtii ilaatii maal fakkaata? Soommanni guyyaa sabtii ilaatii maal fakkaata jedhan. Soommanni guyyaa sabtii haraami moo akkamii jedhan? Ni dhageeysanii? Soommanni guyyaa sabtii. Soommanni guyyaa sabtii Shawwaal bichaami. Sunnaa keessatti hoggu taate, sabtummaaf yoo soommanan laala. Sabtummaaf yoo soommanan sabti bichaami hin ta'u. Alhadummaaf yoo soommanan sabti alhada bichaami hin ta'u. Arbummaaf yoo soommanan arbaa bichaami hin ta'u. Khamisummaaf yoo soommanan ni taha. Isniinummaaf yoo soommanan ni taha. Jummummaaf yoo soommanan hin ta'uu beeka. Akkaan jedhi dhageessaniimi? Akka jee gaaf tokko Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami Safiyyaadhaan akka jee guyyaa jummaadhaan soommante. Kalee kamisani soommante, lakki. Ree aladatti de'uu deemta, lakki. Ee sabtitti de'uu deemta, lakki. Fuuri akkas taatu jeen. Mafhumni isaa maal namaa kanna? Hin ta'u jechuudha. Jummataa fi Allah waa arkee ani. Laal, guyyaa jummaadhaan soommante. Guyyaa jummaa jummummaa soommanuun ni ta'a. Guyyaa arbaa arbummaa soommanuun ni ta'a. Sabti sabtummaa soommanuun ni ta'a. Alada aladummaa soommanuun ni ta'a. Isiniin ni hoo? Khamisni hoo? Aboo isinii galtee bari ilmiin. Wallaahi wayyooytan jabaattan. Akkasit duuba haati teenya guyyaa jummaa ku soommante, khamisa kaleeni soommanteehiyya, lakkiihi. Sabtitti da'uu deemtaahii, lakkiihi. Jummuma kanaaf hin soommanuu deema. Akkasaatun ta'uu furii jeen jechuudha. Akkasit duuba riwaayatul hadiis tufassiru ba'duhaa ba'dan, riwaayaan wal fassarti. Dhageessanii? Sabti soommanuun hin jiru, alada soommanuun hin jiru yoo jedhan, sunnaa keessatti yoo jedhan, maqaa guyyaa kanaatiin jechuu, yoo guyyaa biraatti ida'an jechuu namaa kan namaa hadiisni kun hin kannu. Yoo sabtiitti ida'an. Humaan qabu ja'a. Yoo kamisatti iidaan jechu namaa kanna akkasit duuba waliin fassarra. Nama tokko malee addunyaarra hin jiru. Waan feeteefuu sabti soomanuun hin jiru kajee nama tokko hafe, nama tokko hojji. Akkasii wanni beekuu qabda yaa obboleeyyan kiyya, dubbiin waliin waqaruu barbaaddi. Dhageessanii waliin waqaranii dubbiin nabii wal kijibsiisuun ta'u. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. أما قرآن كن إنما معارضة ولنقول maali malee wanni mu'aaradaa wal diduu wal faalleessuu fakkaatu milluu wal dhabe bakka inni lallaalee wal dhaba. Hadiisnis bakka inni lallaale bakka millatee wal dhaba. Gaangee irraa hin kufee jennaan, maaliif jennaan, gamanaan milladhee isiin achi mul'atte, akkasitti hin kufee jee dhageessanii malee. Laal, hodduu namni fardeessee ijoolleen hin jiru, isinilleen fardeessanii hodduutti hin lallabina. Sabti sabtummaaf hin soommananii qabadha. Kulli isiniinaa kamisa waan hin ta'in yoomummaaf soommanuun hin jiru. Kana ammasumatti hin bira dabra, waan sheekni afaanaan dhufu dhaggeeffattan. Sheekni dubbiin akkasuma ja'a gaa kunooti. Akkasuma Dubbiin akkasuma, waan itti babal'annu hin qabnu ja'a maraban. Haaya. Akkasiimi? Ayyee. Maal jetta, qarmarra qabadhu jiha. Akkuma gartee abbootiin keenya gartee jedhanii, guyyummaaf soomanuun hin tahamu. Gartee sunnummaa kabirooti yogguu walirra dhufe sunnaasan soomane malee waa guyyummaaf hin soomanne. Akkuma gartee Shawwaal faa dhagaaye kanaa akkuma abbootiin keenya jette san. Maasha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. Nuti osoo jennu bakka biyyatti takka akkuma isheen Ayaamul biid yoo dhufe guyyaa tokkoomi. Guyyaa 3 ta'a. Guyyaa 13ffaa, 14ffaa, 15ffaa ta'a. Ogguusis waluma faana deema. Arafaa yoo guyyaa san mudate yoo? Ogguus arafummaaf soommanta ogguusis. Muharramiis akkasuma. Muharram yoo qubatee waan soommantuuf asbaaba sanii ilaalama. Gaafii lamaan nu hafee, gaafiin takka keettu. Lama hafe. Hukmiin heetii akkamii? Hukmii heetii dharraa isinii mara hukmii heetii. Hukmiin heeydii, maasha Allah, maasha Allah. Heeydiin waan nu haarayaatiimi. Daraaraa baatii jedhaniin. Aadaa dhala'aa jedhaniin. Aadaan dhala'aa wal dhabdi. Dhalaadhaa duuba irra beeka. Guutumatti ol qabii qaqqabii. Dhiini dhala'aa yoo 15 hin dabrin, yoo 15 hin dabrin heeydi. 15 dabarraan dhiiga dhukkubaa, dhiiga heeydiin ta'in. 15 keessatti yoo aadaan siidhaa guyyaa tokko halkan tokko taates, waan achi boodaas ibaadaa lafaa fudhatti. Yoo aadaan siidhaa guyyaa 3 ta'ees, 4 ta'ees, 5 ta'ees, 6 ta'ees, 7 ta'ees, waan sun malee jiru irraa dhaabbannaan xaharachuu qabdi, salaatallee fuudhu qabdi. Ammoo yoonii fi eega fajiriin beerraa dhaabbate, soommanni guyyaa sanii qadaalleen baaftu. Eega fajiriin bahe yoo irraa dhaabbate guyyaan san badee zama yoo eega fajiriin bahe irraa dhaabbate qada baafti malee, qada baafti malee guyyaan sun waan soommantu hin qabdu. Walaakin if qabdi, imsaaka jedhanii soommana keessa nyaachuun hin barbaachisu. Kophuma mana isaa seentee nyaatti malee nama biratti illee nyaachuu hin qabdu. Walaakin warri jiru immoo akka amma armaan nuu himanitti salaata sa'aa 6tti illee yoo irraa citte guyyaa sun soommanu qabdi. Namni san hin galleefi if qabu, if haa qabdu, nyaatarraa haa if qabduu. Kitaabni jiru suni. Soommana sehe malee guyyaan sun guyyaa heeydiidhaan dabre qada baafti malee, fajrii irratti irraa dhaabbatus, aduu irratti irraa dhaabbattus, sa'aa 6tti irraa dhaabbattus, nyaatarraa yoo if qabdellee sirri nyaatte malee, qada baafti malee, guyyaa sun soommanuun hin ta'uuf. Sharxiin soommanaa "ثم أتموا الصيام إلى الليل" je. Soommanni halkanirraa eegalama malee guyyaarraan eegalamu. Kuni waan nu haarayaati, akkasi qabuudha qabdan. Ammaas gizee heeydiin itti jirtu yoo Quraana hifzii qabaatte, Ibnu Kasiiriin hifziin na duraa baddi yoo sodaatte, qara'uu ni qabdii ja ka kitaaban qabanne. Yommoo hifziin qabaatin, Quraanallee qara'uun qabdu, كما عليه الجمهور. Mee sheekaan na booda dhufa, waan sheekni jiru dhageessan inshaa Allah. Tunilleen akkasuma jaagaa sheekniniiti, tunilleen akkasuma jaagaa sheeknini. Akkanuma laal giriif goonee irra dabarra beeytanii. Baadii guyyaa soomanaa hin jiru. Akkasuma yogguu walakkaa guyyaatti irraa qixxeesse. Imsaaka malee garii guyyaa soomanuu baadii guyyaa soomanuu hin dhufne jedhee keessatti. Fidaaf irraa hayyee. Ichin kuchiisin. Dhagaysanii haaya, amma gaafii fixu jirra, jummaan nu sardaa jira. Mee harkan kee bal'uu dhiisi haaya. Gaaffiin itti aantu, gaaffiin dhumaa, hukumiin dhiiraa fi dhalaa walitti laaqamuudha akkamii? Marhaban, akka jaan gaafiin dhiiraa dhalaa wal keessa tattaa'uun oggaa aruusaafaa, yoggaa du'aafaa, ogguu imaltuu yaa'an gahaa yaa'anii bakka taa'anitti walin laaqamuu ni qabanii. Ragaan dhiirtinii fi dhalaan walin laaqamuun dhoorka, haaraami. Jammaata Ahbaashiitiitu dhiiraa dhalaan walin laaqamuun hin barbaachne, humaan qabuu ja, dhalaan qullaa deemulleen humaan qabduu jedhan, kofoo dhiiraa uffatulleen humaan qabduu jedhan Ahbaashiin. Abaarsaan hin darbattanii akkana jaallaan isaan dhageeysanii, qullaa deemuun, kofoo dhiiraa uffatuun, dhiiraa wal keessa laaqamuun, dhiirti dhalaa mul'atuun haajaafuu eeguun ni jira jedhan. وهذا ممنوع. Kuni Ahbaashii ja'a malee hujjaa irraa ja'anii sin qaban, kitaaba irraa ja'anii sin qaban. Sheeka akkas qabsiise, sheeka isaan duraa tokko malee lama ja'anii halakkaawwatan hin qaban. Nuti duraanuu Rabbiin ummata keenya diin galchee fi kunoo oggu masjida sagannu jogola kanaanuchi cufnaami. Yoo jogolli jiraachuu baate huccuu hiinaami. Ammoo Nabi Muhammadin عليه الصلاة والسلام ogguu salaataa waan dhalaan boodaan dhaabbattuuf satrii godheellee hin jiru. Walaakin satriin tun ihtiyaaxa bareedaa. Nuti duraanuu dhiiraa dhalaan walitti hin laaqaman, walin laaqamuun haraami. Suufiidhaan walin laaqa, warra hadiraatiin walin laaqa, Ahbaashiidhaan walin laaqa. Kuni faallaa kitaabaati. Namni faallaa kitaabaa yoo deeme milluun isaa ta ajaa'ibaatii beeka. Akkamin laaltan amma nama sun? Diin inni yaaddani walin laaquun halaali kajuu, diin inni yaaddani dhalaa wajji taa'uun halaali kajuu, diin inni yaaddani wal eeguunis halaali kajuu, diin inni yaaddani. Edoo Rabbiin "قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم" ju, "وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن" yaqaqqabadhaa kaju. Tanama waan itti dheeraan nuumi nu wanni dhaamnu warra wajji jirru ka wajji hin jirre kan ammoo daawwitii tanaan wal agarruunis, kitaabni akkuma duri, diin akkuma duri, amantiin akkuma duri, dhiiraan alaan walin laaqamuun haraami. Kan walin laaqu ifumaan walin laaqa malee waan diini jaanii shari'aatti ilaalaniimi. Hamma dandeeysan bakka jirtanii abaarsaan darbadhaan ja'a. Hayyeeho, mee sheekniniis. Akkasuma dubbiin. Hayyee. Akkuma isheen jiru kana ikhtilaafni haraam. Haraami. وراء حجاب rabbiin. Kun ogguu dhalaa waa gaafatan sadrii duubaan gaafadhaa jeje. Akkasuma dubbiin haraam. Akkama ikhwaanaa fi kunoo ahbaashii jedhan kanaa miti. Dubbiin akka ikhwaaninii fi ahbaashiin ju'uumi jedhan. Aboo obboleessa if eeggadhaa jedhan. Karaa shari'aa deemaa, karaa shari'aa deemaa, karaa Nabi Muhammad deemaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maal gaafii maaltu hafe? Gaafii maaltu hafe? Takkaa hafeemi? Tee armarra katabaa qumaara. Qumaaraa fi. Ammaa dhageessanii qumaara waan jedhan. Saddeeqooni beeytaniimi? Wiririitani beeytaniimi? Akka jedhan kullu lacabin taraddada bayna algarmi aw ilgurmi fahiya haraam jedhan. Wanni maallaqa irra baasan aboo dhageeya. Wanni maallaqa irra fudhatan ta gizee balleeysitu haaraamii jedhan. Wanni maallaqa irra baasan, wanni maallaqa irra fudhatan ta gizee bilaashi dabarsitu haaraamii jedhan. Rabbiinis akka jedhe. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان جي. فرشوفان فالدوم فان سنم گبرون فان صديقو قمارهم فان حرامي فرشو وجي لكاوي جچو. تنافو مالين جا شمرن كينيا خدوبرا دردر كينيا خمو خديرا گلگل على يعني وانا كسي تبتورا دور كو قمنا موسيقى دور كو قمنا تبا بلاشرا دور كو قمنا تمني فايدة قبو لنشان فابرو جارتي في واو جناساوني يادر رافتو. أمو تمني بلا شما ثبتن خجزة بليس خاك قمارا خاك صديقو توك ميزيني خاك دانسي خنمو حرامي كفر ما قبو حرامي. أمو قبري گبر قبري گبرون قبي گبرون مخانقا گبرون شيخ يامچون دلي بلا خطه كفر ما أدراك بقبان دا أمنا نما أمنني شك شك ماليمي زك جاء الجنة قبان دا دين كيسن جبيسا. الله أكبر الله أكبر. قالتهم ما شاء الله. إشراق TV برو علمائي إبسطوا فان علمي.